Risiita nama hedduu ergu jira wallaahi yaa uummata boo isin bar. Isin bar rabbii ilaali wallaahi yaada muraada keessan isin haa kutu bikka deemtanitti. Isin jala hawwaatan boo namni wanta wanta akka isin hin fidin. Jabaadha Du'aayii godhi jabaadha maama. malee jabaadha jabaadha guys jabaadha qoy gaa waan wayyaa binneetti du'aayii goona. Kunan qabadha guys. Risiitii keessan harkaan jira achumaanuu foolollee isinii deebisaan jira boorullee sheer isinif godha gisee gargaarsi wayii jiraate jechuudha. Maaki akkeettuun ammaas gisee geema taphatu Fooloo giifti wal illee silaati. qabaachuu baannullee bikka fooloo walitti nama fooloo walitti hin qabne bikka itti ilaalantu jira isinii gara achiin isin harkaa jira guys. Jabaadha maal jettee istiidiyoo. Giifti illee itti qophaa'aa jee nama geema taphatu san irratti koo'ina 50,000 jettee mire ajaa'iba. Giiftii warri keessaa hin qabnes akka dafanii haala mijeeffatan. Yaa guys ammas geemii taphatu deemaa waan qabdan 50,000 jechuun yoo tirippiliin dhufe tirippilii irratti yoo waanuma xixiqqaa hundi keenya dhibba shan shaniin 1,000n 2,000 daddarbine moosisuu dandeenya waan ta'eef jabaadhaa san irratti saniin jenna. Gaa yoo achiin illee ta'uu baate kanaan waa takka dhabuu hin qabnu beektanii lama keessa. Namni karuma danda'uun jabaataa achiinis jabaadhaa asiinillee jabaadhaati akkas godha. Qar 80nii 85 immoo 80 san namni tokko. Qar 85. 85 bittanii kunoo asirratti birriin akkaawuntiin ni jira achumarraan immoo nagdi baankiitu jira lameen keessaa fudhadhaati galchaaya. Baay'isawwii nama baay'eetu risii tana ergaa jira wallaahi jabaadhaa hedduu galatooma. Galatooma ulfaadhaa isin hundinuuhi. Mee wal jalaa qaba wal jalaa qabaati itti fufaa istiidiyoo atilleen Mubaarak homaa callise. Mubee. Mubaarak. Akkasii galatooma. Namoonni appilikeeshinii itti baankii qabdan fi birrii teelee birrii Xiqqoo hundi rabbi bakka isin akka buusu itti fufaa. galatoomaadha. Mee vootii 100 namni bitume amma kan inni isin ol lagachuu maqaa kiyyaan. Dandaanya isin ammaas vootii 100n jee qarshiin 10. Reefuun tanaa maakii harku jirra waraanni maakii foloowarri maakii gartee akka bishaaniitti gartee kan naqaa jiranii mee ammoo istiidiyoo baadiyyaa alla. Dafa hordoftoonni gartee jaallattoonni istiidiyoo baadiyyaa. Kan nama 30 kan 50 dhibbaan jee 100. Ana. Kayfa baga dhufte. Waalaikum salaam. Anilleen kana Meeqaa teelee birrii keessa seerta nama 50. Kanama 50 galatoomi. Mee namni 50 ammaas itti naa kanama 50 ammaas. Ammuma miti gaafiyya gandi si eega. Galatoom. Ayyee ammaas uume. Okay, kottu Amir. Muri ayyee. Ustaz Bakara mana kana gudmisa jechuudha. Osoo asitti affeertanii dafanii dhufanii namoota kontribuushinii mataa isaanii godhaadha. Akkasumatti illee namatti illee sheer sheer godhaadha. Namas afeeraa garametti dirgin goonee kan nama jiisan baay'ee gaarii jechuudha. በየትኛው ዓለም ላይ የሚገኙ ውድ ኢትዮጵያን በመጀመሪያ ሰላምታችን ይድረሳችሁ በማለት ወንድማችን ፍሪደም ሀገራችን ኢትዮጵያን በመወከል በአሁኑ ሰዓት በናይጄሪያ ላጎስ ከተማ በሚካሄድ የቲክቶክ አፍሪ የቲክ አፍሪካን challenge ውድድር ከ12 የአፍሪካ ሀገራት ማለት አን ደገማ። Okay. Oofi ni dhaga'amaati. Okay, family. Yoomi akkuma taate. Kono amma tiyya amma qajeelchee dhufee jira. Tiyya Naajeeriyaa moomtee naqtee amma baay'ee taphatadha. Tiyya Naajeeriyaa. Okay, ajaa'iba. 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 Maakii naqii warri Dubbadhu. Maakii naqii. Maakii ergeefii jira. Ajaa'iba. Okay, ayye, ayye. Mee takka tokkodhu maakii. Nama jalaa baasaare. Ajaa'iba keessaanis dabala daqiiqaa muraasa. Laal amma tana biyya Naajeeriyaa gaggeessanii jiranii amma ol seenee okkosittiin nuti waan dhufe. Takka tokkodhu takka tuqe mee. Daqiiqaa muraasa booda ከስድስት ትንሽ ደቂቃ ጠብቁ። ትንሽ ደቂቃ Sanboota gama Joobarsan deemna. Daqiiqaa muraasa qofatti dhufa amma ol seenuu deemna. Xiyyaa Naajeeriyaa gaggeessine maalii mootii jirti. Maalii sanii wajjin taphachuu geema. Maalii wajjin daqiiqaa 30 irraan turu. Daqiiqaa muraasa eega. Timing, please. Jalqabuuf deemta gana. No ganaadha ganaadha. No ganaadha amma sagantaa daqiiqaa muraasa booda dhufeetiin cufaanuu live cufnee itti dabarree jechuudha. Tole mara tole mara tole. Maakii takka tokkodhu mee takka tuqe maakii. Si ergeen jira mee takka. Sente, sente maakii. Maakii. Obboleeyyan, amma namni sagalee nam tokkoo kan nuudhaaf qar 85 akkaawuntii nigdi baankii fi teeleebirii fayyadamtanii hukuma tokko waan kee jiruun nigdi baankiidha, baankii nigdi baankii waan taateef 1029 62 jettanii 74 46 shanii, akkasuma teelebirriinis akkanuma jira. Dafaa, timeiin qabnu har'a guyyaa xiiqiiti. Live kanaa share share godhaa dafaa. Waan dandeessan namni as gubbaa jiru sagalee nam tokko bitu hanga dandeessan namuutu hirmaadha. Maal jettu? Oyyee yaasa. Maakiin hin seenne baraana. Anne. Seenne. Namni hin seenne. Mee takka tuqe maakii. Seentee jirti maakiin. Seentee jirti. Okay, ayyee amma seente. Ah, Abdulaziz, dubbisa Abdulaziz. Abdulaziz, mee nama sagalee nama dhibba dhibbaa nu ergu dafaa gaa obboleeyyan, dafaa dafaa, har'a guyyaa xiiqiiti har'a. Abdulaziz nama dubbatu qofa nagaa nama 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 galche qofa galchaa. Risiitii keeysaan anarrattis ergaa, maakii irrattis ergaa, ol isin galchina. Dafaa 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 dafaa, yeroon gabaabduudha, yeroon gabaabduudha, yeroon qabnu. Dafaa dafaa obboleen kiyya, akkaawuntii waan kee jiru kana 1000 nigdi baankii kana irra fayyadamaa. Dafaa, yeroon gabaabduudha akka malee. Namuutu waan dandeessa sagalee nam tokko qar 85 ol galchaa. Maallaqa Itoophiyaa qarshii 85 yeroo gabaabduu keessa mo'uu danda'uu qabna obboleeyyan. Dafaa dafaa. Ayyee, mee warri istiidiyoo baadiyyaa dudubbisi. Kana keessatti sagalee namaa 50,000 bituura qabna. 50,000 jaasa. 500,000. Inshaallah rabbi nu haa laaffisu. Namni sagalee 10 bituu dandeessan ka 50 bituu dandeessan ka 100 bituu dandeessanis ol seenaadhaatii isin eena. Kootaati nu akkaawuntiin 1029 62 74 4 65 tana taal duwwaa 9 11 29 58 18 teelee birriidha. Akkaawuntii akkan dogongorre 1000 kun olaal takkaa fi keen 1000 jechuudha achirraa isaa argattanii jechuudha. Waan dandeessaniin ol seenaa obboleessa keenya bira dhaabbadha akka biyyatti. Wanni kun saban ilaallatu sabaa sablammoota guutuu uummanni Itoophiyaa guututti irratti hirmaachuudha qabdanii galatoomaa warri bitu jirtanis hedduu galatoomaadha. Mucaa kana moosisuudha qabnaa jechuudha. Mee namni sagalee 50 bittan amma lakkoofsa takka tuqadhaa. Sagalee 50 amma. Tiidiyoo baadiyyaa bichisiisi haa uummata maal tateeti? Bichisiisutti hin jira reefuu dhibbaan bichisiisee. Nama gisee galchi ol bichisiistu ol galfadhu bikka duwwaa kanatti. Kootu kun olaal bituuf deema dhibba. Amma amma riisita sirratti ergara. Homaame. Maame baga nagaan dhufte. Maakii fudhadhu mee maakii fudhadhu qalbii bas. Ustaaz yoon dhayna duba. Takka kaa guyyaatti wal mareenne sana. Hayyee guys hayyee galatooma dhaggeeffadha. Kuni kan asirra jiru eebirrii fi nigdi baankiidha. Dura adda baafadha. San booda eebirrii kanarratti namni tokko qarshii 85 galchuu danda'a. Namni qarshii 10,000 galche immoo nama 100 sagalee nama 100 bitee akka inni tokkoffaa mootu gochuu hin danda'a. Kanaafuu jabaadhaati kan nama 50 ani bitaa. Ani biyya kiyya nin jaaladha nin bitaa obboleessa keenya kun moohee maalleen inni fudhatu suni harka qalleeyyiif haa oolu warri jettu qarshii barbaaddin as jalatti bituu hin dandeessa kan nama shanii kan nama kudhanii warri jettu ol seeni risiituma qofan agarsiise jechuudha. Jabaadha amma galchuu dandeessan osuma as bira teessanii. Haya kan nama 30 hayyee kottu. Mee kan nama 50. Kana dubbisee laal dura maakii kan nama 50 jee. Eenyu dub eenyu seenama seenin tun an agarre bar dubbadhu jeen. Akkam nagaa dubbadhu. Eshi kana ibirriin Teelee birriidha. Teelee birriidha yaa. Teelee birriidha. Birrii osoo hin ta'in Teelee birrii teelee teelee birrii birrii teelee birriidha. Eshi Eebirrii eebirrii. Chubee. biraan galchu. Risiita ergaa guys laalaan jira su warri silkii biraatiin laalu jira kunuuti isin garsa viidiyoodhaan asirratti risiita baay'ee galchaa jirtanii jabaadhaatii galcha. Carraan seenuu yoon argannellee isin numa galchaa risiitii ergaa kunoo risiita ergaa jiranii akkatti ijoolleen Oromoo galatoomaa risiita baay'ee narra seenaa jira thank you so much ይሄ ትልቅ ነገር ነው guys jabaadha jabaadha ergaa risiitii akkasitti Eebirri eebirri jeena yantan eshi eebirri galchitan guys as biratti Teelee birrii maakii. Teelee birrii eebirrii maa jeenan jettan teelee birrii ayyee jabaadha waa hundaafuu. Du'aayis godhiifa. Kan nama 50 mee qoy nama okay warri risiitii asii natti galchitan. Hayyee mee nama hayyee mee kan nama amma namni qarshii 10,000 galchu hin jiru guys, garuu nama 3,700 kana keessa kan nama 100 kan bitu hin jiru. Mee ilaa amma namni riikardii cabse, amma famousoota qofaa 10,000 galche miti. Maybe na dura galchuu dandeessan, ani osoo naan jiru garuu namni galchu hin jiru osoo naan